Mucaan irraa boochisan miila waraananii achi cuunfan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuunee akkam nagaa jirtu? Salaam ጤና ይስጥልን እንዴት ናችሁ? Har'a mucaa keenya jechuudha qabanneetiin manaa baanee jirra. Har'a iddoo deemutu jira kophaa isaa jechuudha kun haadha isaa mana gatee anaa fi Nasiyaa wajjin isin deemuu hin dandeenye kanaaf manatti hafte. Akkuma argitan hin mul'atuufi irraa babbareedee uffateetiin bahee jira jechuudha har'a sa'aatii kanaan. Bakki deemnu xiqqoo fagoodha naannoo keenyarraa isiin mageen ammoo makiinaa keessa teettee akkanatti deemuu hin dandeessu madaan waan hin fayyiniif jechuudha ammas kanaaf fuuneetiin nuti deemaanii jirra. Nasiyaan mucaa isii gaa abbaarratti gattee keenya fuutee deemaanii jirti. Wanti deemnuuf tokkoffaan kittibaata. Kittibaata daa'imman biyya kanatti guyyaa dhalatisan tokkoffaa fidanii san booda ammoo guyyaa 5 booda deebisanii fidan jechuudha. Akkasuma ammoo dhalataa biyya kanaa waan ta'eef waraqaa jireenyaas isa barbaachisa. Waraqaa jireenyaa waraqaa dhalataa biyya kanaa ta'uu isaa kan mirkaneessu kan baafamu jira. Akkasii nasi. Waraqaa miraada isaadhaa galmeessine Yaa dhalataa biyya kanaa ta'uu isaa har'a galmeessinaa jechuudha. Kanaaf fuunee deemaanii jirra. Mageen osoo jala boottuu gadhiiste guyyaa sanuu sa'aatii xiqqoodhaaf kan nuti deemnu osoo jala adaraa mucaa kiyya adaraa wanti hin godhinaa waan isiin hin jenne hin jiru. Sagalee ol kaasi mi'aa isaa keessa hin moggodi. Waan adaraa jettee magartuun imaanaa nu kannattee jirti osoo gochuu jenna. Yaa dirqama waan ta'eef tokkoffaa mucaan daa'imaa dhalatee ganaa guyyaa 4 yaa guyyaa 4 gara 5ffaatti deema jechuudha halkan. Kanaaf sa'aatii kanatti mucaa manaa baasanii deemuun hedduu ulfaata garuu ta'us fayyaa isaa tokkoffaa kittibaata san yoo hin fudhatin biyya kanatti ijoolleen jalqaba irraa akka dhalatteen kittibaata yoo hin fudhatin rakkoodha. Akkasuma ammoo waraqaa san yoo hin fudhatin waraqaan sun wanta guddaa barbaachisaadha. Waraqaa san yoo hin fudhatin gaafa nuti biyya kanaa deemnu ilmoota tana mucaa keenya kana qabannee biyya kanaa bahuu hin dandeenyu. Qabannee biyya kanaa deemuu hin dandeenyu waraqaa san yoo hin qabaatin jechuudha. Kanaaf waraqaan sun dirqama waan ta'eef waraqaa san baasuudhaaf deemaatii jirra. Akkuma agartan hedduu oowwaa biyyi kuni amma sa'aatii kanatti aduun aduu miti. Mucaa qabanneetiin hanga bakka silaa konkolaataatti wanta jennutti qabanneetiin deemuudhaafuu hedduu aduun gubaa ture. Gubbarraa gannama gubaa aduun. Kanaaf mucaan kunoo haala kanaan rafee jira haajaan qabu inni waan takka hin dhaga'u. Nama hin dhaga'u asoo garuu beela'eetiin sa'aatii kana boo'ee waan goonu hin qabnu garuu harma Nasiyaan jirti. Nasiyaan ni hoosisti. Osoo beela'ees jechuudha osoo iyyeenutti. Waammanii rafa beekte sa'a dheertuu rafa daa'imni yeroo ammaan tanaa keessatti. Sa'a yaa sirriidha sa'a dheeraa rafa daa'imni sa'a 18 rafa jedhan isa daa'imni. Yaa sa'a 18 rafa jedhan sa'a 18 kana keessatti ammoo jidduudhaan kaasanii harma hoosisuun dirqama sa'a 2-2 jedha doktarri. Doktoroonni hedduun sa'a 2-2 daa'imni sa'a 18 rafa sa'a 2-2 garuu harma hoosisuun dirqamaa jedhanii dubbatanii. Kanaaf nutis bakkii deemnu kun hangam akka nu tursiisan yookaan warafaa yoo qabaate nu tursiisuu danda'anii namni yoo baay'atu ta'e yoo carraa qabaannee immoo namni hin jiraatin dafnee akkuma seenneen baanaa jechuudha. Rabbi nu haa gargaaru maal jetta gaa sa'aatii kanatti deemuun ulfaataadha oowwa waan ta'eef. Ulfaata waan oowwa jecha. Inshaallah Rabbi nagaan nu haa galchu wanni hin jiru. ያ ልጃችንን ክትባት ልናስከትበው ይዘነው እየሄድን ነው። አማርኛ ያው መጀመሪያ ስላላወራኝ ልናስከትበው ይዘነው እየሄድን ነው። የምናስከትበው ክትባት ብቻ ሳይሆን የዚህ አገር ዜጋ የዚህ አገር ተወላጅ መሆኑን የሚሰጠው ወረቀት አለ። ያንን ወረቀትም በዛው ለማውጣት ነው። እናትየው የለችም፣ መጌ የለችም፣ ነሲያ አለች፣ ጓደኛዋ ነች እንደምታውቁት። እሷ አለች፣ እሷ ነች ይዛው የመጣችው የራሷን ልጅ ለአባትየው ጥላ እሱን ይዛው መጣች ማለት ነው በዚህ ሰዓት። ምክንያቱም ግዴታ ስለሆነ ይሄ ነገር ወረቀቱ ከሌለ ልጃችንን ከዚህ ሀገር ንቅንቅ አድርገን ይዘን መውጣት አንችልም። ልጅ ይዞ መሄድ አይቻልም ከዚህ ሀገር ያ ወረቀት ዛሬ ካላወጣ ማለት ከረፈደ። በሰሃራ በረሃ ውስጥ ከገባን ነው እንጂ ወደ ሀገር እንግባ ብንል ልጃችን ይዘን መሄድ አንችልም። ሌላ ሀገር እንሂድ ብንል ልጃችን ይዘን መሄድ አንችልም። ያ ወረቀት ከሌለ ማለት ነው። ስለዚህ አሁን ያ ግዴታ ስለሆነብን እሱን ወረቀት ልንወስድ እየሄድን ነው። ተወልዶ በ4 ቀኑ ፀሐይ ውስጥ ወሰድ ነው። መጀመሪያ ያው መኪና አጥተን ነበረ፣ መኪና አልነበረም። ፀሐይ ውስጥ ወሰድ ነው ገና በ4 ቀኑ። ያ ራሱ በጣም ከባድ ነው። ለኛ እንኳን ይከብዳል። ከላይ የሚወርደው ይኸው እሳት ነው እዚህ ሀገር በአሁኑ ሰዓት ያው አረብ ሙቀቱ። ሀገር ያሉት ሰዎች ያውቃሉ። ያ አረብ ሀገር ያላችሁ ሰዎች ታውቃላችሁ። ስለዚህ ደርሰናል እንዴ? ደርሰናል መሰለኝ። እስኪ ገብተን እናያለን። በዚሁም አሳያችኋለሁ። መግቢያ ውስጥ ታዲያ በዛ በዚሁም አሳያችኋለሁ። 1 ደቂቃ ብቻ ታገሱኝ። Oh my God, ወረፋ jira, ወረፋ heddummaata. Kunoo bakki inni dhufne asii iddoon kittibaatti godhamu garuu sirriitti warafaa qaba. Namni hedduudha. Yaa Rabbiin waan dandeessisu ooba. Namni baay'ata ooba amma baqee jiraanu. Mucaan kiyya kunnoo achi bira dhaabatan nasiyaan qabdee dhaabattiin. Rabbi haa dandeessisu malee hedduu wallaahi. Kunoo waraqaadhaan itti hafarsaafii jirra. Waraqaan itti hafarsuufii jirra homaa gochuu hin dandeenye. احنا كده قدام الثلاثة كده عم الاستاذة والاستاذة. Laala miila isaa mee kunoo xiqqoo dalgatti waraabnee viidiyoo wal dhabeetii waraabee yeroo isin miira waraabdee miira waraantee akkasii gacuunfitu viidiyoo waraabe kunoo daqiiqaa takkaa tan laala asuma biratti hedduu garaa nama nyaatu dhugaa. Ana boo'uuf ka'e ana imimmaan na qabe isarra. Garaa na nyaata dhugaa dhiiga isaa sana yeroo akkasitti isin keessaa baastu argeetin hedduu nama aarsan. Ilmoon akkam takkame waytiree amma agartee. Ilmoon inni waan ta'uurra osoo an akkana namurani naa wayya isaan gas xiqqoo isa tuquurra jechuudha. Dhugaa ilmi hedduu nama mararaa namni hin qabne gaafa argatan isiniif gala. An duraan naaf hin galu ture. Amma garuu akkam akka ta'e anuuf beeka jechuudha amma. Halkan hirriba irraa fuudh isa eeguuf jecha gizee 10 ol ka'ee ilaala. Hundaafuu namni ilma hin qabne Rabbi ilma isinii haa kennu. Kan ilma qabdan Rabbiin isiniif haa guddisu bakki isin yaaddanii oliin isinii haa gayu Rabbiin. Viidiyoo tana ilaalaa kunoo. ده كل شهرين يا جماعة، كل شهرين ينزل. ولو دي حاجات عادي كده عادي، بس هي وحشة كده، وحشة ما بتفهمش زمان، وحشة. أنا لسه ما كلمتكش بالأم عشان تدخل شيماء بنت كذا وبنت كذا، لو الزمالة بتشكي. Mucaan irraa boocisan miila waraananii achi cuunfan miila marfeedhaan waraananiiti miila jalaa jechuudha. Achirraa gad cuunfan ashaaraan achirraa fudhatama. Miilarraa fudhatama ashaaraan faana isaa jala san koomee isaa jala jechuudha. Koomee isaa waraaniiti achirraa dhiiga fudhatanii amma gad cal'ise achirraa akka boocisan jechuudha. Dhiiga hedduu irraa baasan sanuu uummata ajaa'ibaati kun. Amma gara manaa galutti jirra. Galatoomaa hundi keessanuu waan dhaggeeffataniif. Namoonni haaraa taatan chaanal keenya subscribe godhaa. Kan isinitti tole immoo like tuqaa. Like keessan hamileedha jechuudha. Qophii keenya yookaan viidiyoo keenya kan biraatiin hanga olii deebinuuf nagaan nuuf tura. Baay'ee.